Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattootaaf daawwattoota ni moonaatu har'a immoo kitaaba ilkee arrabaa irraati asoosama yeeyyis birruutiin barraa'e kutaa lammaffaasniif dhiyeessina hayaataan hordofa qopheessaan zalaaleen guutuu barreessaan yeeyyis birruu nagaho kutaa lammaffaa mataasaa siree irra ciisurra ol qabatee sagalee fageeffatee wayyoo dhuguma ati yaadashiidha moo ishee dur wajjin barataa turre uffee kaayaa haadha ko uffee jedhee hafuura baafataa yaadaan liqinfame amma erga ishee ta'uu adda baafatee akka wajjin barataa tures ni yaadate sammuunsaas gochaawwan waggoota darbanii teellaa deebi'ee yoo of yaadachiisu godaannisa sammuu isatti ta'e waggoota 10 dura damee fi baay'isaan yaadashii wajjin mana barumsaa maraachee waddaboo jedhamutti barataa turan haa ta'u malee isaan lamaan akkuma amala isaanii badaa sana yaadashii daree barnootaa keessatti jeequ turan sababa isheen barnootatti cimtuu taateef jechoota haamilee ishee tuqu isheetti darbataa oolu amala isaanii kana hundumaa dandeessee yeroo dheeraaf isaan wajjin jiraataa turte guyyaa tokko jechoonni isaan isheedhaan jedhan waan garaa ishee madeesseef obsa ishee fixattee gara qindeessaa mana barumsichaa barsiisaa waaqtolee bira deemtee himatte barsiisaa waaqtoleenis damee fi baay'isaa gara waajjiraatti waamanii isaanis dhufanii balbala waajjirichaa darbatanii bananii ol seenan yaadashiin garuu suuta jettee banattee ol seentee teesse yeroo kana isaan lamaan immoo haamilee ishee tuquuf ija dalgaatiin walillaa gadi qabanii isheetti seequ dhimma ishee kanaaf qindeessaan rakkina jiru hiikuuf yoo marii eegalullee isaan lamaan yaadaan faana da'anii dhaggeeffataa hin jiran takka gara mirgaatti takka immoo gara bitaatti gaggalagalanii barreeffama waajjiricha keessa jiru taa'anii dubbisu haalota jiraan ilaalchisee gaaffii barsiisaa waaqtoleen dhiyeessaniif bookee gurra arbaa buutetti hin lakkoofne amaloonni isaan calaqqisiisan kun garaashee ibidda godhee waade gadi jettee ijashee lamaaniin lafa ilaalaa qeensa ishee ilkaaniin cicciniinaa garaa leeyyoodhaan guuteen utuma teessuu anaan roobna garboomse malee amma kanayyuu hin obsun ture jettee isaanirraa achi galagaltee gadi jettee fiixee wayyaa isheetiin imimmaan ishee haxaatte yeroo kana damee fi baay'isaan gumgumuu eegalame sagalee ulfaatoodhaa fi rifachiisoo dudubbatu barsiisaa waaqtoleenis jeeqama kana tasgabbeessuuf suuta jedhee yoo dubbatullee isaan lamaan garuu teessuma isaaniirraa ol ka'ani dhiisaa isheen dura kaayyoo ishee bira haa geessu gaafa rakkina kee harka ishee dhufne immoo nun haa taajjabdu jedhani waajjiricha keessatti sagalee gaafa machii dhageessisan mariin marii atamaa jirus ni diigame barsiisaa waaqtoleenis humna isaanii ol taanaan waardiyaa mana barumsichaa waamanii akka isaan mooraa gadhiisaniif itti ajajan damee fi baay'isaanis barnoota isaanii guyyaa kana eegalan addaan kutan mana barnootaatti lamuu akka hin deebines dhagaa darbatanii galan barsiisaa waaqtoleenis ol deebi'anii barattuu yaadashii gorsaa fi sagalee ishii jajjabeessu isheetti dubbatan akka isheen kaayyoo ishee galmaan ga'attuuf mudaa ishee wadaroo gorsaan hidhanii fi gaggeessan yeroo biraa gara maatii isaaniitti xalayaa barreessanii bartoota kana lamaan gorsan gara barnootaatti deebisuuf yaalanillee hin milkaa'in hafan yaadashiinis barnoota isheetti jabaattee har'a kunoo ogeettii fayyaa hospitaala naqamtee taateetti baay'isaan lubbuun isaa haa darbu iyyuu malee har'a garuu dameen harka ishii dhufe hiriyyaa isaa baay'isaa wajjin jecha yaadashiin jedheef qindeessaan mana barumsichaa akka raagaatti jiru lagni dhidheessaas kan lubbuu damee kunuunsee fi du'a oolchuuf utuu hin taane jecha waggoota dheeraan fuula dura yaadashiin jedhame yaadachiisuuf harka ishee fide malee fayyinaaf miti arrabni isaanii yoo akka tuffiitti ishee
tuqayyuu jechoota haamilee ishee buusu kanaan teellaatti hin hafne. Dameen inni har'a lubbuun jiru immoo rakkatee utuu of hin beekin harka ishee dhufe. Dambaliin bishaaniis dhagaatti waan rukuteef onneen isaa miidhameera. Biiftuun guyyaa gaafasii baatee godaansa waggaa dheeraa yaadachiifte. Dachee kanarra addaan isa fuutee deebitee seente. Yaadashiin gara biyya isaatti isa erguuf yaaddootu ishee qabate. Bakka awwaalchaa barbaaddee sirna awwaalcha isaatti gaggeessite. Qarshii ishee fi tajaajila isaaf goote hunda galateeffates hin jiru. Boonsaan hiriyoota isaa wajjin erga manaa ba'ee halkan muraasa lakkoofsiseera. Maatiin isaa fi maatiin hiriyootaa erga isaan manaa badanii eegalanii barbaachaaf gadi hin teenye. Hamma bishaan dhidheessaatti deemanii utuu iyyaafatanii namoonni sadii dhidheessaan nyaataman kan jedhu karaa deemtota karaa dhidheessa deeman irraa buttaa dhaga'ani. Aadde Gaaddiseen ilma koo fi ijoollota keessan jedhanii maatii damee fi baay'isaa duukaa deemuu dadhaban gammoojjii sagaleen nama keessa hin jirre keessatti iyya kurri kutaa utuu aduun akka ibiddaa mataa isaanii gubuu bosonnis hafuura isaanitti baafatee utuu xaphi isaan godhuu balleessanii mataarra buufatanii sabbata isaanii mudhii isaanii jabeeffatanii harka isaanii bitaa lafee cinaacha isaanii susukkuummataa daaktuu laga dhidheessaarraa adda baafachuuf deemsa itti fufan. Daaktoonni laga dhidheessaas namni sadii uffannaa fi kophee isaanii babbaadhatanii bidiruudhaan ce'uu didan. Karaa lafoo utuu ce'uu jiranii bishaan isaan fudhatee bade. Jedhanii mallattoo raagaa ta'uu danda'u itti dabalanii harmee boonsaa fi maatii dameef baay'isaatti himan. Bifaa fi uffanni isaanii kan boonsaa damee fi baay'isaa wajjin tokkuma dhalli keenya naachaa fi irbaata taate jedhanii isaan garaa kutatan. Immimmaan utuu fuula uf dhiqanii as kufaa achi kufaa abdii dukkanaa'een utuu hirqinfatanii boo'anii mana ga'an. Guyyaa tokkotti mana sadan isaanii boo'icha ta'e. Utuu reeffa isaanii hin argin hundumtuu jigee yaa'ee boo'ee mankaraaree garaa kutate. Aadde Gaaddiseen baala cabsatanii mardoo taa'ani har'aan arga boran arga jedhanii mil'uu gaddaan guuteen utuu karaa ilaalanii hafan. Ijji reeffa dhala isaatii hin argin hafe du'a hirribaa se'e. Yeroo kana kunoo kan Dooktar Dagaagaan bakka hojii isaatii magaalaa Amboo irraa dhufee irmii tufatee deebi'ee gale. Hiriyoonni boonsaa mana abbaa isaa iyyaafatanii dhufanii boo'anii maraatani mataa isaa fi ollaa isaanii boossisani. Haa ta'u malee reeffa isaallee harka isaaniitiin hin awwaallanne. Yoo nyaatanis isaanitti hin mi'aawu. Yoo rafanis hirribni isaan hin qabu. Utuu hojjetanii hojiin harkatti babbada. Hawwiin ilma isaaniif qabanis utuu hin dhugoomin hafe. Kunoo akkanaan hawaasni jaalalaa fi marabbaa boonsaaf qabu utuu reeffa isaa hin argin boo'ee mankaraaree marimmaan hidhatee taa'e. Gadda keessa taa'anii gaafa hidhata bade mucaan kun galaafatame kan jedhanis jiru. Mataansaa ji'oota dheeraa erga lakkoofsisanii booda ilma isaanii kanaaf immimmaan dhangalaasuu dhaabani. Haa ta'u malee galgala yeroo hundumaa dhiyaana yoo nyaatan biddeenas yoo afaan wal ka'an wal dhokfataa immimmaan cuunfachuu hin dhiibne. Maaddiin karaa taa'umsa boonsaa dur utuu hin citiin yoo hafe Aadde Gaaddiseen kuttee gara abbaa warraa isheetiitti butti. Battalumatti harka ishee maaddii keessa fudhatee gadi jettee shaashara sabbata isheen immimmaan cuunfatti. Kunis amaleeffannaa yeroo dheeraa itti ta'eera. Kabajamtoota dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya kun asoosamaa kitaaba Ilkee Arrabaarraatii kutaa lammaffaa isin bira gahaa turedha. Hordoftoonni fi dhaggeeffattoonni kabajamtoonni keenyi fuula yuutuubii Nimoonaa Tuub sabiskiraayib sheer laayik godhaatii nu bukkee dhaabadhaa jenna. Hamma dhuma qophii kanaatti immoo waan waliin turtaniif galatooma eebbifamaa isiniin jenna. Kutaa sadaffaa immoo torbee amma qabannee dhiyaannutti nagaannuuf tura.